بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenyaa, sagantaa dabboo dubbii guyyaa har'aa mata dureen isaa duniyaa yookiin qabeenya المال jedhurraa haasofna. Rabbiin سبحانه وتعالى المال والبنون زينة الحياة الدنيا jedha. Qabeenya jechuun kuni maalinni? Qabeenyi hiikkaan isaa maalinni jalqabuma? Yeroo baay'ee Qur'aana keessatti وتحبون المال حبا جما jedha Rabbiini. Duniyaan tuni faarfamtee jirti, akkaataan isiillee baay'ee irratti mari'atamee jira Qur'aana keessatti illee. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام duniyaa tana irratti waa baay'ee nu dhaamanii jiran. اتقوا الدنيا والنساء kan jedhu jira, fitnaadha jechaa jira, nicmaadha jechu jira. Akkamitti nicmaadha, akkamitti fitnaadha, akkamitti niqmaadha jennee immoo hin laalla. Duniyaa jechuun maal inni? Ustaaz Jamaal irraa kaasaa. Ustaaz Jamaal walitti araarsan, warra wal walitti araarsaa. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Asiin ammoo duniyaan faayamtee jirti. اللهم ولا تنس نصيبك من الدنيا. من الدنيا jira. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ka rasuulli jedhantu jira. Asiin ammoo duniyaan isii mataan isiitu fitnaa jecha jala jira. Mee kana akka walitti araarsuun itti fufna. Duniyaan maal inni, ustaaz? Qoy, Jamaalitti hin kennini, qoy, karaarran kaa'anii. Tole. Wanni karaarra kaa'uni afaanuma jara Jamaal kana wallaalle. Yeruma Jamaal kana afaan jara wallaalle yeroo garii. Jaruma kana. Ayyee. Yeroo masjidatti achi ba'anii hin hojjetinaa, khutbaa jumaa darbee irratti, jumaa dabarfate anifatti dhaggeeffanne, masjida adda addaatti salaataa turre irratti ulamaan duniyaatiin dhiyaatinaa jedhan. Qaalichi ol baaniitu madrakiitti. الله أكبر كبيرا salphannee irraa jiru. Qophoonii Abdallaa ibn Mubaarak hoo, qophoonii malli Abu Haniifaa hoo, malli Abdallaa ibn ijoollee maali, عشرة المبشران hoo, ergamaan Rabbiitu guyyaa Hudeebiyaa hoo, gaafa Hudeebiyaa hoo gaala 100 qalanii, namni waan qabne hoo gaala 100 qalu, ijoollee qaalichi ulamaanii duniyaatiin dhiyaatina madrakiitti ol baanii jedhani barisuma jidduu kanaati jennaani sun mawduuca of danda'a, gara fuulduraatti haasofna. Amma gaa yeroo madirakii irratti ol baanii jarri Jamaal kun duniyaatiin dhiyaatinaa jedhanu, duniyaan namni dhiisee bakka wayyika osoo dhuman turiin farankaa jarri Walloo beelaanii jirani as kennaa jedhanii immoo gabbu'anii madirakii irraa. Mee kana lammaanis walitti nu araarsin jedhe. Qajeelatti nu araarsi. Anaaf raayyalleen teenna. Duniyaa ulamaani duniyatti kalaayuu hin qabu. Jedhaniiru. Shartiidha. Duniyaan ulamaa balleessiteerti, bakka irraa dhaabbachuu qaba. Ittillee kalaayuu hin qabu jedhe sheeyini. Sheeyini ol baanitu. Achumarra dhaabbatanii immoo waan Rabbi isinitti kenne tokkoon keessan hin hambisina, ummanni beelaa jira, qarshii fidaa jedhan achumarratti. Ayyee. Eshi innaa kaanii duniyaa baqadhaa jedhan. Amma immoo hojjetadhaa jedhan. Afaanuma keessa wallaalle mee walitti nu araarsaa. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya, baga Rabbiin fedhii isaatii fi murtii isaatiin mata duree bareedaa kanarratti waliin nu deebisee isiniin jechaa, afaan Oromootti hogguma kumaa kan akka jaan maraataa biraa dhagaan fudhatanii jaan. Marhaba. Maraataa yoo dhagaa biraa fudhatan kana biraa jijjiira. Haqiiqatti dhugaa jirtu dubbachuudhaaf, addunyaa tanarraa waan ilmi namaa akkaan jaalatu, waan ilmi namaa akkaan itti qabsaa'u, waan ilmi namaa akkaan qabsaa'uuf akkaan jiraatuuf, jiruu jireenya keessatti waan ilmi namaa itti bobbahee itti galu keessaa tokko qabeenya diinagdeedha. Dhugaadha, kheyriisi sharriisi. Ulamaan Islaamaa hoggaa irraa dubbatan akki jaan: المال مصدر خير للأخيار ومصدر شر للأشرار jaan. Hanganumaan fixan. Horiin madda kheyriiti warra kheyriitiif, madda sharriiti warra sharriitiif. Wiirtuu. Wirtuu kheyrii warra kheyriitiif, wirtuu sharrii warra sharriitiif. Akkana jechuun billawa qara lamaa jechuudha. Yookaan ittiin murattaa yookaan ittiin muramta jechuudha. Afaan biraatti madooshaa ittiin cabsattu yookaan ittiin cabxu jechuudha. Kan ittiin jaaramtu yookaan ittiin diigamtu jechuudha. Waa lama dalagaa, gam tokkoon ni jaaraa, gam tokkoon ni diigaa. Gama tokkoon faarfamaa, gama tokkoon arrabsamaadha. Gama tokkoon nicmaadha, gama tokkoon niqmaadha. Gama tokkoon musiibaadha, gama tokkoon tola oolinsa. Waan kana ragaa Rabbiitu ragaatti bahee: وتحبون المال حبا جما, horii akkaan jaalattan jee. Ayata suuraa ayata biraatti وإنه لحب الخير لشديد. Ilmi namaa horii akkaan jaalata jee, kheyrii jeen Rabbiin ichitti. Ulamaan islaamaa hoggaarraa dubbatan kheyrii akka malee jaalattanii jeen, horumaanii kheyrii jeen. Horiin gaafa garii kheyrii, gaafa garii sharrii, gaafa biraa immoo إنما أموالكم وأولادكم فتنة, qabeenyi keessan, dinagdeen keessan fatanaadha jee dubbate. Haganumaa hadiisa keessatti nabiin صلى الله عليه وسلم إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. Ummanni hundi qormaata qaba, qormaanni ummata kiyyaa diinagdeedha juutti jechuudha. Katti kanneefis qormaata, ka dhorkateefis qormaata. Sheekha tokko Ibn Aqiil jaanii, sheekha naxwii beekamaadha. من قال أنا لا أحب المال فهو كذاب. Namni an horiin jaaladhu jee akkaan kijibaa jee. Xabiyaan ilma namaa, lubbuun ilma namaa hundi jaalala irratti uumamte jee. Nabi Yaqubu gaafa ijoolleen isaa Yusuf eenyu obboleessa Yusuf nukkanni wajjin deemnaa jaaniin taraa duraa rinciceeti. ونزداد كيل بعير, sababa isaa gaala tokko dabalannaa jennaan haa mee fuudhaatuma deemaan jee. Kanaaf namni an horiin jaaladhu jee dura ni kijibee jee. Ambiyaan rabbii ambiyoota keessaa kan wanniin billaachi maal jettaniin awwaannisni ziqiyaatti roobee ka'eenni huccuu jala afatee irra guurrannaan isin duroomsine jennaan. Girrisaan dahabaa. Girrisaan dahabaa rahmata keetirraa durumtii hin jirtu jeen jechuudha. Kanaaf haqiiqatti dura sumudni nabiin keenya عليه الصلاة والسلام horiirra dhee chaappaan jechuudha. نعم المال الصالح للرجل الصالح. Horiin gaariin gurbaa gaarii harkate waa tolee je kotta. Erga nabiin akkana jee horiin maali jennee haa laallu. Horiin ilaalcha shari'aatti maali, ilaalcha hawaasaa keessan maali, ilaalcha diinaa keessan maali, ilaalcha kiyyan maali, ilaalcha raayyaa abbaa maccaati, ilaalcha ustaaz Sufiyaanii maali jennee haa laallu. Oromoon oguma humaatu keetu hora maleen horanii, horii malees hin tolanii jedhan. Hora jechuun bakka horiin irraa dhugaa, irraa waan nyaatus nyaachisaa horsiisanii jira. Hora jechuun bakka utuu hin ta'in dhama bishaanii kophaatti Rabbiin lafa kan keessaa baasu jira, kanuma inni asii kun maadina biraa baasu. Ka horiin arraabee nyaatu biyyee fi wanni wajjin dhoqqee wajjin. Dhama tokko jira, dhama loon qofti barbaadu. Asii bishaan biraa burqa. Asii bishaan biraa burqa, asii hora burqa. Horrii horii jechuun hora sanarraayyuu horiin hora sanarraa dhugdi. Achirraa hora waan jaan kana fuudhan. Horri kun akka bifa soogiddaa wayii qaba. Dhama qaba. Qibaatii addaa wayii qaba. Maadinii Rabbiin horiidhaan gabbisuudha achi waan soogidda fakkaatu biyyuma keessaa. Isaa kun ila anatu beeka. Hoosee obaasuu illee dhabu. Obaasuu illee dhabu. Hora saayyaa jennaan an argeefan jedhe. Amma loon achi dhiiftee isa kana irratti wal nyaatti. Lafti kaa kun akka hora biraa dhiyeenya kanaan burqu. Laal, horii baatitti guyyaa 15 geessanii waan kana amma irraa bakka buusuuf amoolee faa jedhanii waan horii arraabsanitti godhan malee uumamaan waan horiin fedhu. Amma laa asiin burqu, inni fagoodhaa dhufa. Naannoon horaa kun ammas hin sochootii qaba, sochootuu qaba. Sochootuu jedhanii naannoo sana. Loon illee waan beektuuf eeggataa dhugdi. Kanaafuu amma barbaachisummaan horii ila qabeenyaa jechaa. Horaa, horii. Horii horiifuu barbaachisa. Achirraa fuudhame laal. Hora jechuun horuu jechuun achirraa fuudhame, hora maleen horanii, horii maleen tolanii, kana darannumaa haadha qabaatu wayyaa isumaa'uu qabaattu wayyaa, haadha qabaatu wayyaa haadhuma sanuu qabaattu wayyaa jedha. Akkan haadha qabaachuun bareedaadha. Isiyyuu immoo qabaattuu gaariidha. Asirratti haqiiqaan jirtu diinaggee keessatti uummanni afaan Oromoo diinaggee oguu jedhan diinaggee jechuu beeka. Diinatti gahee diinaa wajji wal qixa tahee jechuudha. Achirraa fuudhanii diinaggee jedhaniini kanarratti akkam jedhan afaan Arabaatti oggaa makamaa kana kijaan عندما يتكلم المال يصمت الصدق. Hoggaa horiin dubbatu dhugaan cal jettee teessii. Hogguu horiin dubbatu dhugaan cal jettee teetti, akka faranjiin "money speaks" jettu kana santimittu haasaa. Afaan biraatti hoggaa horiin dubbatu jaalalti cal jettee teessii jedhan. Afaan biraatti hoggaa miskiinummaan hulaa tanaan seente jaalalti hulaa tanaan baatee kuttii jedhan. Hogguu horiin asiin seene jaalaltiinis jala seentii jechuu beekigaa. Kanaaf. Laal, horii jechuun haqiiqatti humna takka, humna guddoo takka jechuudha. Afaan Arabaatti guma kana kijaan dhugaan jabduudha ammoo horii irra jabaa jaan. Dhugaan jabduudha ammoo horiitu irra jabaadha. Akkana jechuun harka waa qabdu. Waan qabne dhugaa dubbaturraa isa horii qaburraa irra dhagaa namni. Laal, harka waa qabduutu harka dhugaa qabdu jechuudha. Tole boo. Harka waa qabduutu harka dhugaa qabdu jechuudha. Afaan biraatti, afaan Arabaatti oguma kamaa kana kijaan indamaa yatakallamu almaal yaftaxu alabwaab jaan. Waggaa horiin dubbatu hulaan akkanuma babbanamti jaan. Horiin hula babbanaa jechuudha beekaa akkana jechuudha. Ayyee ustaaz, sitti deebi'a. Sitti deebi'a. Horii ustaazni akka bareedatti hiike. Hiikkaa isii. Garuu gara keenyatti as deebina. Horiin akka fuqahaan islaamaa kaahetti hiikkaa addaa qaba. Akkuma biyya keenyaatti ammoo as deebinee ilaalla. Waan Rabbi jedhee walitti. Nu biratti horiin akkamiin ilaalama? Akka uummata keenyaatti, akka amma yeroo amma keessa jirruutitti horiin sadarkaa maalii irra jira? Akkamitti ilaalamaa jira? Akka amma keessa jirru kanatti horiin akka inni itti ilaalamu, fakkeenyuma gabaabduudhuma wayii, namni tokko argachuu isaarra karaa keetiin argachuu jaallatte, utuma inni argachuu illee jaallatte. Utuma Ufumaan deemee argachuu irra kallattii keetiin dhufee itti mootii ta'uu barbaadda. Anattu akkana godheef akka jedhu jechuudha. Amma yoo abbaan sun argate maal qaba? Karaa biraatiin isaa argamu. Yoo amma rakkoo dhumti amma daldaltoota bira jiru, rakkoo warra waa hin qabne bira jiru, isa qabu bira jiru, hundi isaatuu bara. Hundi hinaafaan jiru. Hinaaffaa maa argataati miti. Karaa kootiin malee maa argatee malee. Allahu akbar. Horiin as jirti. Ila horiin utuu hin horiin horama sila. Akkamitti? Utuu hin horiin horama. Horiin Yaadaan. Maaliif horadhaa hortee kaate yoo horii hortee waan takka sin dhibu. Si galeera dubbe. Innumti nuyyuu wannati horattuun sun kallattii moggaafamaa ta'uu qaba. Inni itti horattuun sun maali? Amma fakkeenyaaf horattee jennu. Mana fooqii meeqaatama ijaarte jennu. Siree tokkittii irra eega bultee. Wanti biyyattii naaf hawwattu maaltu jira? Atoo siree tokkittii irra bultaa. Si galtee laa, horiin silaa akka horiitti. Horiin ittiin jiraachuu qofaa miti, ittiin jiraachisuudha silaansaa. Maal isa jedhu. Inni kaan maqaa ofii jiraachisa. Inni kaan maqaa biyyaa jiraachisa. Inni kaan immoo maqaatti buufatee akka Aliibaabaa fide maaskii nuu hira. Inni kaan immoo qamadii affeelee nuu fida. Si galeeraa dubbiin. Maa yoo facaafanne, amma fakkeenyaaf warri qamadii mulluu qamadii nuu fidanu. Yoo facaafanne jenne. Hin margiti. Wal jalaa deemti. Kara kootiin malee maaliin nyaatanii? Haasaati dheengaddanatti argite tokko akka jedhu, madaabaraa biyya keenyatti fidanii lafa xaa'ootti naqanii jedhe. Haasaa dinqiisa haasee ijaarsi sun. Madaabaraa biyya madaabaraa hin barbaannetti, biyya ofiisiitiif xaa'oo qabdutti, utuu mootummaan warri nuu dhaabbatu, warri silaa ministeera ta'e, warri jajjabaan aangoorra jiranu, madaabaraa biyyi alaa dhiibbaa siyaasaa, dhiibbaa adda addaa fudhatanii dhufanii madaabaraa lafa keenyatti nuu naqanii lafa amala balleessuuf jalqaba. Amma naannoo keenya, naannoo Oromiyaa kana fudhatte, naannoo madaabaraa malee midhaan kennaa hin jirretu jira. Maaliif jennaan afaan kaleessa inni ittiin beeku sana harkaa gate. Afaan lafti ittiin beeku afaan gabareeti. Afaan lafti ittiin beeku afaan qotee bulaati. Si galeera? Ila haasaa wal qabattuudha. Mawduucni kanaa dheeraadha. Mawduucni kanaas rimaadha. Hin dhalanne. Madaabaraan yoo amma gala kara kootiin malee hin jiraattu jedhanii afaaniin haasa'uurra, mulluu baaqelaatii fi mulluu maal maqaan isaa qamadii nuu fiduu dura jalqaba si agabsuudha. Maa inni kun hundi anaan malee sitti Rabbiin ta'uufi kan biraa waa tokko jiru bar. Hundinuu iyyuu rabbummaa dhufa falmaa jira bar. Lafuma gabbattuu hiyyoomsan. Lafa gabbattuu jalqabaa cooma sii keessaa maaliin balleessanii? Daappii fi yuuriyaadhaan fidan. Karaa Taabbaruut Mangistaat Dirrijit jedhameetiyyi wanti tokko jira. Irshaa Mirimbir Institute jedhame. Irshaa Mirimbir Instituutiin kun akka itti lafa namaa tolcha lasila biqila kana asii kuyyisa diqqil akka itti tokkorraa tokkotti wanta godhanu kana tolchuu dhufee keetiyyi maal godhe seeti? Keessoo lafa eeriyaa sana akka itti balleessuu danda'anu utuu isaa dhuftuu isaaf hin dhufinii wanni beekamu hin jiru. Jalqaba lafa si hiyyoomsuudha. Lafa qabdaa, lafti kee yoo. Jarri achi madaabaraa sii fide malee hin kennu. Lafa qabda ammoo. Lafatti godhanii hin dhiifne ammas sanyii si hiyyoomsan. Durii midhaan hundi sanyii qaba. Sii galeera dubbiin. Sanyii qaba. Sanyii qaba. Gaafiin qaba. Gaafiin qaba. Sanyiin kadhattu ati. Sanyii fannifattee lafa kaayyattu. Sanyiin hin nyaatamullee. Nyaatamu mammaaksa wayii keessa jiraayyuu bara. Namni sanyii nyaate maal maal jedhame mammaaksa wayii jira irraanfadheera. Sanyii hidhattee qabdaa guduunfattee qabdaa aararra fannifattaa gaafa ganni ga'ee boqqolloon arfaasaan ga'e yerimmoo jedhamti yerimmoon waqtan mahduud yeroo waqtii ammanaa amma kanatti jedhamee midhaan faca'u sanyii lafaa qabda sanyii fidattee facaafatta. Sii galee? Wanni jarri amma sanyii nu jalaa fudhatin xaafii qofa. Maaliif jennaan xaafiin addunyaarra hin jiru. Xaafii addunyaan hin nyaatu. Ameerikaan hin facaasaa jirti. Garuu addunyaan hin nyaatu sanyii nu jalaa qabuu hin dandeenye xaafii. Isiinuyyuu nyaata sii caalaa yaa ta'a biisi. Yaa Rabbi gooftaa koo. Yaa Rabbi gooftaa koo. Minana barsaa fakkaatti biite. Hamma dhuftee eelee irra geessutti waan isiin nama gootu. Warra facaasee warra jalaan galtu bar xaafii. Ji'a 7 8 bakkee teessaa bara. Waan isiin namatti hojjettu warra naannoo midhaanii naannoo babal'aa kana qabu malee warri naannoo akkanaa. Amma gaa dubbiin yeroo duniyaa kanatti maali inni birrii jechuuni maali inni horii jechuuni gama keenyatti yeroo addeebine maali inni jechuun eenyu jette addunyaadhuma guutuudhaan wal qabatee ta'a. Addunyaa guutuudhaan akka inni itti wal qabatee taa'u kunoo inni jalqabaa karaa kootiin ati hiyyeessa bokkee mana kee bira jiru isan argate caalaa isan isii biraa argachuu dhabdee dadhabda. An amma eegaa natti kenname jennaan an kennuuf hin barbaadamu. Maa inni yoo argate maa inni rakkoon? Inni marhalaa lammaffaan taane iyyuu ala amma suni marhalama bareedaa iyyuu namichi argachuu irratti yoo amante karama keetiin waa argatu. Isii kan hinaafaan haasofne iyyuu. Ati amma waa tokko nu dhoksite achi keessatti hinaaffaa achi keessa dhoksite namichi haa argatu itti haa fudhatu garuu osoo karaa kiyya ta'ee wayyaa jechatti nu baate gaarii fidde iyyuu. As deebi'a gara ustaazaatti. Haalli amma nuti waliin jirru sababa duniyaa kana hammi shay'iin mawduu'ni keenya isa kana akka ilma islaamaatti akka nama argitee aqlii qabu tokkotti akka nama hayyuun keessa jiru beekaan keessa jiru ulamaa'ni keessa jiru du'aanni keessa jiruutitti nuti akka ummata islaamaatti wanni ilaalchi nu duniyaa qabnu maal fakkaata tokko akkamitti waliin jirra obbolummaan akkam jirti sababa duniyaatiin. Duniyaatu maaliin maaliin nu lakkaa'aa jalqaba. Duniyaan birrii qofaama. Akkas akkitti nu jirru akkamii wanni irra wal jibbinu kun immoo maalinni lakki wal jaalataa jirrallee yoo jenne itti fufuu hin dandeenya haalli keessa jirru kuni duniyaan wal qabatee akkam jirraa kan jedhu.